Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirta Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa qophii sagantaa mariiti. Sagantaa marii keenyaadhaatiin keessummaa qabnaa. Keessummaan keenya guyyaa hadhaa dargaggoo Arabuu Goobeeti. Dargaggoo Arabuu Goobee kan jiru biyya naannoo Oromiyaa magaalaa Shaashamannee irraa na waliin jira. An'as biyya Noorwee istiidiyoo Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa jira jechuudha. Kanaaf dargaggoo Arabuu waliin marii waa'ee haala yeroo irratti godhuuf asirratti affeerannee yookaan keessummaa keenya godhannee jirra. Dargaggoo Arabuu atillee waamicha Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan si godhe dhageettee fudhattee yaada quuqama saba keetii qabdu yookaan yaada addaa qabdu asirratti gurra ummataatiin ga'uu fi heeyyamamaa taatee dhiyaachuu keetiif anaa dhufuu baga nagaan gara Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa dhufte siin jedha. Ana galatooma ulfaadha jedha Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan sagalee uummata yeroo baay'ee uummata isaatiif sagalee ta'uudha. Biyyaaf biyya alaatitti namoota adda addaa affeeraa turuun keessaniin beekama. Isillee asiin duras miidiyaa kana irratti dhiyaatee jira. Har'as carraa argameen na affeeruu keessaniif guddoo galatooma ulfaadha isiniin jedha. Ayyee horii bulii deebanii siin jedhaate kallattimaan gara sagantaa keenyatti seenuu dura akkuma baratame yaadni nu asirraa dubbannu kuni yaada namoota fi dhuunfaa miidiyaa fi of bakka bu'eeti as ka jiru. Ati immoo yaada dhuunfaa kan keeti of bakka buuteetti kan dubbattu. Wanti irraa dubbannu waa'ee sabaati, waa'ee biyyaati, waa'ee qabeenyaati, waa'ee haala siyaasa diinagdeeti. Kanaaf wanti kunniin yoo qeeqas kaasa ta'e yoo furmaata waan rakkoolee jiraafillee furmaata ta'a ta'e nu kenna ta'uu kenna asumaan dubbataati. Akka yaadni kun namoota hunda bira ga'u, namoota dhimmi kun ilaallatu, dhimmi waa'ee nu irraa haasofnu nu ilaallatu bira nu ga'u maamiltoonni keenya sheer godhuuf yookaan akkasumas laayik sheer godhuun akka nu cinaa dhaabbattan isin jedha. Akkasumas namoonni Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaatti yuutuubii keenya michuu nutti hin taane michuu nuuf ta'a, akkasumas michuu nu horaa isin jedhaati. Kallattimaan gara saganticha kiyyatti seenaa jechuudha. Mee akkuma yaadatamu Arabuu kana dura irraa waa'ee biyya guutuu waa'ee waraanaa naannoo Tigraayitti geggeeffamaa ture, naannoo Oromiyaa guutuu akkasumas haa ta'u biyyatti diinagdee qabsoo jijjiiramaa dhufe san maal ture ka jedhu hunda irraa haasaa ture, diinagdee biyyaas illee haasaa irraa ture. Mee isuma kana walitti qabaa jeneraal akkuma wannuutti mee waa'ee seenaa siyaasaa biyyattii sana rakkooleen maalii fi waa'ee seenaa rakkoolee hagadhaa maaf cituu dide. Siyaasaan yoo arginu biyyoonni hedduun siyaasaan isaanii citee yookaan gara diimokiraasiitti kaca'an argina. Ammoo keenya yeroo hundaa irrumaayyuu dabalataa deemaa jira jechuudha. Mee isuma kana waliigala akka waliigalatti siyaasaan biyyattii Itoophiyaa jedhamtu tuniin akkamitti jirti gabaabsi? Yaa hunda isaa haasa'uun hin danda'amu waan baadhaadha. Mee gabaabsiiti asirratti nu kaasi. Ayyee galatooma jedhaatiin gaafii akkaan cimaa fi Itoophiyaa keessatti gaaga'amiinsa yeroo yerootti geessu keessa gaafiin kun isa tokko. Tokko Itoophiyaan uumama ishii irraa as kaateeti biyya sabaaf sablammootaaf uummattoota biyya kana dhuunfateen hin hundoofne gartuu tokkotu iyyuu Itoophiyaa kan akka isa fakkaatutti amalaanis aadaanis seenaanis duudhaanis kan uumedha. Gareen kun ammoo warroota kaawwan cunqursaa ture. Saboota kaawwan sablammoota kaawwan akka garbaatti itti fayyadamee lafa irraa saamee eenyummaa irraa saameetiin itti fayyadamaa ture. Yeroo adda gaafa namoonni baay'een Itoophiyaa impaayera jedhuu fi gara diimokiraatota federaalizimiitti ceeti jedhus illee ni mul'ata. Addatti Itoophiyaan sila federaalizimii yoo qabaachuu dhabaattees yeroo addaatitti impaayeraa miti. Maaliif sabaaf sablammoota hedduu keessummeessiti, aadaa fi duudhaa hedduu keessummeessiti. Namni isaa naannoodhaan naannoo Oromiyaa jedhee Amaaraa jedhee Tigraay jedhee ofii bulchaa. Kun ammoo hanqina diimokiraasii qabdi. Deebitee hanqina sirna federaalizimii dhugaa ta'e san lafaan hin jirredha. Haa ta'u garuu bakka kaleessa sirna
impaayera sanii as kaateeti har'a mootuu diimokiraasii fi sirna federaalawaa diimokiraatawaa uummanni walqixxummaan bulsanii hin dhaqqabne. Kanatu iyyuu gaagaa deebitee ammoo Itoophiyaa kana keessatti bulchiinsi haga ammatti itti darbaatiin dhufe kamuu gadi taa'ee hawaasa dhageeffatee birmadummaa biyya kanaatiif mariidhaan waan namni Oromiyaa itti walii gale, Amaarra itti walii gale, Tigree itti walii gale ce'umsi akkasiin geggeeffamne jechuudha. Yoo ilaalta ta'e Hayilee Sillaaseen Lijiyaasuu akkuma ajjeeseen aangootti kore akkasuma Dargiin illeen akkuma mootummaa Hayilee Sillaasee geggeesseen aangootti kore wayyaanee akkuma onnaa geggeessitee aangootti korte maal ta'e deemee dhumti isaa warri kun marti isaayyuu ce'umsa kana gattaa'ee mari'anne hawaasa mariisiifne maalti itti walii galla maaltu boruuf bulfamuu qaba adda Itoophiyaan maal hordofuu qabdi jedheetiin hin mari'anne. Qaamuma aangoo qabatu kanatu qabatee qaccee annatu sii beegaan sirna ho'i itti gadi baasee sirna kana hin qabattamu hin qabattu jedheen itti deemaa jechuudha. Kanaafi kana keessa gareen of tuulummaa isaatiin socho'u jira garee ammoo mirga dhuunfaa isaa qofaaf socho'u jira. Akka biyyatti yaadamiinsi hawaasa jiddu galeeffate hin turre kunniin Itoophiyaa yeroo addaa gaagamiinsa keessa jirtuun ga'ee jira jechuudha. Yaa baay'ee bareeda dhugaadha yaadaan kaasuu asirra akka gaaffiitti si kaasuu barbaadu tokko iyyuu keessatti kaafte akkuma tu jette yaa Itoophiyaan hundeeffamuma isii uumamuma Itoophiyaa tana ijaaramuma Itoophiyaa jalqabaa irraa rakkoon waan jiruufi waliigalteen siyaasaa waan biyya sana keessatti mariin yookaan marii walootiin dhufuu dadhabe inni kun immoo maaliif akkuma kana dura kaasaa turte achi keessatti waa'ee gadoo yookaan haloo walirra bayuu namoonni tokko siidaa tokko dhaabuu tokko siidaan tokko immoo bakka na bu'a jechuu rakkooleen kunniin mara'atamee kan seeraanis siidaan dhaabbachuu fi qabu dhaabbatee ka immoo araaraan dhumachuu osoo qabu kun ta'uu dhabuu fi yookaan haloo waliin ba'uu fi haloo ofi waa hedduu keessa maraamartoo hedduu keessa waa darbineeti waa as geennee fi jedhee yaadaanillee mee yaa'u kaasteetta dhugamaa kana dura maali warroonni Itoophiyaan impaayeraa malee Itoophiyaa impaayerii kun jigu malee Itoophiyaan hin jiraattu warroonni jedhan baay'eetu ture kunniin yaa'u deebii isaa asuma keessatti dubbatteetta yoo waan irra deebitee irraa jettu yoo qabaatte carraasii kennaa achirratti haa ta'u maali akkuma tu jette Itoophiyaan yeroo ammaa kana impaayeraa miti sirna federaalizimiitiin bulti mee achi keessatti yoo sirna federaalizimiitiin ka bultu kana keessatti mirgi sabaaf sablammoota hundaa kan eegame achi keessatti Itoophiyaan impaayera ta'uu dhabuu isii mee ati amma impaayeraa miti jetta hayyoonni gameeyyiin aba'oo buleeyyiin kalee Itoophiyaan tun impaayeri kun jiguu qaba cabuu qaba yoo cabde malee Itoophiyaa sirrii hin uumamtu warri jedhu hin jiranii mee ati federaalizimiin kun hujii irra ooleera akka gubbaa bu'e moo maal jetta? Ayyee gabaabinumatti warroonni yeroo ammaa kana Itoophiyaan impaayera jedhu tokko hanqina siyaasaa ta'uu danda'a lama mootuu siyaasa isaa abdeeti gochuu dhabuu irraa madda natti fakkaata maal jennaani warroonni kaleessaa suni balballi hamma kana kan aadaa ofiitti ibsatani seenaa ofiitti ibsatani akka sabaatti an Oromoo jedhanii uwwaman gaafa dhabameetiin mootummaan sun impaayeruma waan tureef impaayera jedhanii jechuudha. Siyaasni yeroo sanii addatti hin hojjetu. Adda Itoophiyaan dhibbatti kan yaanis afaan guutee dubbachuu impaayera miti. Impaayera sadarkaa impaayera keessa ceeteeti dabarteetiin jirti. Adda Itoophiyaan maaliif wal dhabaa jirti? Sirna federaalizimii fi diimokiraasii wal dhabaa jirti. Maali impaayerummaa ishii keessa waan as dhufteef sirna diimokiraasii kana akka laayyootti hin fudhattu. Sirna federaalizimii walqixxummaa lammiilee kana akka laayyootti hin fudhattu. Kunniin maal isii godhaa gaagaamatti galcha garasi deemu waan barbaadu. Amma uummanni biyya kana garamitti deema? Sirna walqixxummaa sirna ammootu federaalizimii ofii bulchuutti kan inni of qopheessee jiru.
qaamni lafa kana biyya kana bulchuudhaaf dhufu ammootu akkatti sadarkaa kana of hin qopheessine. Odoo fakkeenya gaafa dargiin Haile Sillaasee jisu tee'amee ce'umsi gaariin kan waltawaa biyyoonni baay'een biyyoonni addunyaa kana gaagama keessa taa'anii gaagama turanii baay'ee rakkina keessa erga galaniin booda taa'anii marii geggeessan. Biyya kanaaf waan darbe caala asii achi itti fuunuudhaaf amma biyyoonni akka Ameerikaa kun seenaa gaafa Tiraamp qabates gaafa Obamaan qabates sirni kanneen lama qabatanii gaafa deeman ittiin waan kaleessa tumatanii ol kaawwatan saniin deeman kabajanii deeman. Fakkeenyaaf dheengadda ce'umsi dheengadda 2018 dhufe kuni isteeppii tokko oduun socho'in marii hawaasaatti osoo galani ce'umsa dhugaa ce'umsa sirrii ka hunda hirmaachise osoo galani namni ammoo haga yoo tana marii ce'umsaa san wanni tokko piroojeektiin tokkos bakkuma jiru dhaabate hojii mootummaa jedhamu bakka tokkotti dhaabate haala lammiileen biyya kana itti walii galan siyaasni lammiileen biyya kana hordofan osoo tumamanii ofii isaaniiti ummanni kun seera kana tumateeti biyyi kun maal ta'a deemti tokko seenaa kaleessa dabarse irraa hanqinna isaa irraa waa barachaa cimina isaa irraa waa barachaa gara fuulduraatti ammootu waan itti walii galan qofa irratti walii galaati gara fuulduraatti deemuu danda'a. Gaaf kana biyya kana amma akka yaadutti sirni isii danda'u bulchuu danda'u Itoophiyaa maalidha sirna federaalizimiiti. Amaara oromootti cafallaquu hin dandeettu, Tigiree cafallaquu hin dandeettu, Walaayittaa cafallaquu, Sumaalee cafallaquu hin dandeettu. Sumaalee illeen Sumaalee ta'eeti aadaa isaa, seenaa isaa, naannoo isaa keessa ofii bulcha. Oromoonis akkasuma Tigiree illeen akkasuma biyya ammoo waloodha. Biyya waloodha bulchi kan itti walii galaniin yoo bulaatiin deeman biyyi kun sirna dimokiraasii kan federaalizimii dhugaa hordoftii jechuudha. Amma ce'umsi akkasa ummata hirmaachise waan hin jirreef ummanni mootuu waan quban qabne ummanni ce'umsa barbaada. Ummanni mootuu akka isaa bulutti sirna gaarii ta'e barbaada. Gartee har'a ummanni fooqii jajjabaa osoo hin taane daandii jajjabaa osoo hin taane sirna jabaa kan nageenyi isaa keessatti mirkanaa'u waan barbaaduuf Itoophiyaan yeroo ammaatitti impaayeraa miti tan diimokiraatawuftee miti tan ammootu sirni federaalizimii keessatti dhugaa dhalatee ittiin bulaa jirtu miti jechuu barbaada. Yes, galatoomii ulfaadhu kana kanumaan bira darbinaa gaafiin kiyya itti aanu immoo gaafiin kiyya itti aanu waa'ee yeroo baay'ee tasgabbii dhabuu biyyattii Itoophiyaa tana argaa jirra. Yeroo ammaa kana gaafa duraa waa'ee waraanaa TPLF irraa haasaa turre akkasumas waa'ee waraanaa adda bilisummaa Oromoo irraa haasaa turre immoo Itoophiyaa keessatti wal waraansi yeroo jiru irraa haasaa turre. Haga ammaatti wanti kun hin dhaabanne. Mootummaan Itoophiyaa waraana kana dhaabuuf humna dhabeetimu maali akka nam tokkootitti gaaga'umsi kun ummata keessatti hin jira. Amaara keessatti akkuma argitu faannoo waraanaa wal waraanu addi bilisummaa Oromoolle akkuma argaa jirtu ijoolleen daggala jirtu tuuniin galti. Tuun immoo qawwee kaasti. Waan kana akkamitti ilaalta akka nama jiraataa biyya keessaa tokkotti maali yaaddamee maal mootummaan silaa wantoota kana to'annoo karaa nagayaanis ta'e karaa maaliin to'achuuf hammam deemeera jettee yaadda akka jiraataa biyyattii saniititti. Ayyi galatoomi gaafiin kunillee asiin durallee irra dubbadheera haa ta'u garuu biyyi kun tokko akkuma reefi dubbanna biyya haloodhaati. Biyya haloo walitti ba'uuti. Biyya olaantummaa ofii mirkaneessuuti. Biyya ammoo tokko jalatti hin bullu jedhuuti. Biyya kun ammoo natu ijaare biyya kana abbaan biyya kanaanu ana komportaan biyya kanaa shartii fi bodiin kiyya ka jedhuudha. Biyya ammoo kun keessatti miidhamee natti dabamee dabatuun irratti raawwate jedhuudha. Biyya ammoo kun nyaatee quufee raasaa keessatti shimalansi dursee xuunchaa isaa baafatudha. Biyya kana keessatti ammoo mootummaan tokko gaafa dhufu gaagama hamaa seena. Gaagama hamaa, makaraa hamaa. Fakkeenyaaf Amaartii yookiin Tigireen
waliin buluudhaaf rakkinna jiru dandamattee wal dhageettee waliin buluudhaaf fedhii hin qaban. Oromiyaa lafa amaarti ada fakkeenyaaf qaamnummaan bilisa baasaa yookiin bosona jiru kuni dhimma siyaasa jiddu galeeffatee hin deemu dhimma hawaasaati. Fakkeenyaaf gaallaa mangisti gaafa jedhamu gaafa mootummaa Oromoo balleessuudhaaf dhufu malee siyaasni sun ammuutu dabni siyaasaa itti raawwatee siyaasa sana ammoo ofirraa difeensi gochuudhaaf miti garte. Akkam Oromoon na bulchaadha. Mootummaan Oromoo ta'e waan biraa. Bulchiinsi Oromoo ta'e waan biraa. Garuu maqam Oromoo keessaa bahe kanaan maal ta'a Oromoon? Attaakki godhamaa jechuudha. Garte? Amma bakka kana keessatti mootummaa diinaati jedhanii yaadu fakkeenyaaf. Warri amma Oromoon yeroo ammatitti bayeetiin mootummaa kanaan falma geggeessaa jira. Bayeetiin wareegama baay'ee kafalaa jira. Diinni maal jedha? Waliigaleetu mootummaan kun mootummaa gaallaati, mootummaa Oromooti. Nu ajjeesuuf nu fixuuf dhufa. Kanaaf ammootu falmachuu qabna jedha. Yoo keessatti ilaaltee mee maal dhabdee falmatti? Fakkeenyaaf Amaaruma keessa yoo fuute mee maaltu akka inni yoo tanaan fannoon caakkaa jiru isa taasise keessa Oromoon fakkeenyaaf dhugaaf falmateeti mootummaa kana masaraa mootummaa kee galchee deebii baay'ee dhabeetiin falmitti seena. Amaarri yeroo addaa fakkeenyaaf lafa kaleessa dhabe akka walqaayitii of harkatti deeffatee maaltu bosona isa teessise yoo jettu cunqursi kaleessi sirni kaleessa darbe suni haddas warra kanaan dabaalamuudhaaf deemaa jechuudha. Warra kanaan dhalachuudhaaf deemaa jechuudha. Garte mootummaan mee warra kanatti osoo hin deema ta'e bakka garama qulqulluudhaan mootummaan dhimma kana araara buusee deema ta'e wanti akka dhugaatti sitti himu tokkoffaa warri kaleessa Itoophiyaa ana uume jedhuu fi warri waggaa 20 aangoo bulchee xuunchaa baafataa ture kana ishi jedhee karaa nagaatiin taa'ee haasa'uudhaaf qophiin qaban. Waan tokko wanni barbaade gali taa'ee teessoo nagaatiin tokko teessoo nagaatti yoo dhufe fakkeenyaaf eentu miidhama isaantu miidhama. Isaantu rakkata. Fakkeenyaaf Tigireen utuu teessoo karaa nagaatti dhufa ta'ee saba biyya kana keessatti xiqqaan uummata Tigireeti. Waan argachuu qabu san argatu jechuudha. Waan kaleessa argachaa ture hin argatu jechuudha. Sadarkaa kaleessa san irraan gahuun jechuudha. Kanaan maaltu isa barbaachisa? Jeequmsa. Fakkeenyaaf mootummaa Abiy yoo xiqqaate waggaa 2 naannoo Tigraay bulchaan turre asiin dura jechuudha. Waggaa 2 arrabsaa turani. Namtichi kun xiyyiitii ittiin ergine raayyaa ittisaa achi keessa hin baasaa jedhee baasuu dhoowwanii qaama federaalaa gaafa jeneraala tokko gaba isaa erga ari'aniitiin xiyyaaraan deebisanii dhumarra gadi baanii maal godhani? Oomaa waraana irratti raayyaa ittisa biyyaa irratti waraana banan kun haqqiidha amma kun fakkeenya. Maali taa'anii mari'achuuf qophiin qabanu xuunchatti amanu waan ta'eef. Kanaaf mootummaanis hanqinna mataa isaa danda'e qabaatus qaamni biyya kana buluudhaaf qophiidhaa miti mootummaan illee bulchuudhaaf qophii miti. Qaamni lamaan kun gaafa walitti dhufu oomakkina kanatu uumama. Dhugaadha maalee oduu itti yaadamee wantoonni sagantaan marii tokko qophaa'ee sagantaa marii kanarratti marii biyyoolessaa oduu geggeeffamee furmaanni dhufuu danda'a jedhee yaada. Haa ta'u garuu akkuma atuu kaaftee irra bu'u. Dhiifama wanti si dabaluu barbaadu. Mootummaan kun biyaansi odoo tarkaanfii makamittuu hirmaate akkuma ce'umsaan gara aangootti dhufeen marii biyyaalessaa isa jedhamu kana ka du'aa jira irratti hirmaatee yaada ofii sagalee ofii itti dhageessifatu kun qaamolee dippiloomaasii biyyoota alaatiin haa ta'u ka biyya keessaa kamiinuu ka hirmaachise osoo hojiitti galee biyyi kun yeroo jalqabaatiif gaagama siyaasaa keessaa bahuu dandeessi. Yeroo jalqabaatiif garuu akkas gochuun dhabuun mootummaadha. Martuu kallattitti biyyattii tana kutatee qircateetiin mandaratti kilaashii oofaa jira. Kana irraanfadhee waan dabreef rakkoon qabu dhugaadha. Maalee mariin biyyoolessaa biyya tokko barbaachisaadha waan jedhuuf kaase. Haa ta'u marii biyyoolessaa kana keessatti immoo namoonni fedhii isaaniitiin paartilee nuyyuu paartimaan biyyoota keessa jira paartimaan Oromoo uyyuu ka itti amanu jira ka itti amanne jira akkasuma ka biyya guutuullee sabaaf sablammoota keessaallee sabni Amaaraa irra guddaa ittiin amananii marii biyyoolessaa kanatti biyyi nu teenna waan jiraniif tokkoffaa
akkumaatu kaaste mootummaan isaan kan qabsaa jiraniif qabsoon isaanii kan itti jiru maalidha mootummaa oromummaan mangitti innaatu faallenno in badaaf hin baduu sana waan ofafoo waliin laallu ta'a isaan kaayyoo kana jedha namni immoo waawwii balleessa jedhee waawwii kaayyeffatee jedhee waan furmaata ta'u fudhatu waan ta'eef kana warri sun waan fudhatu natti hin fakkaatu haa ta'u mootummaaf dhaamsi kenna maali ammallee nagaya nageenyi yeroo kamuu nageenyi barbaachisaadha maaliif biyyattii sanii fi lola osoo hin ta'in wal waraansa osoo hin ta'in mariitu barbaachisa jenna yeroo baay'ee yeroo viidiyoo makamiin keessatti illee yeroo kamuu mari'adhaa taa'aa mari'adhaa maaliif biyyi kun biyya saba takka lamaati miti warroota biyyoota nama sablammoota 84 haga 83 ittu keessa jiraata jechuudha kunniin hundinuu mirga dubbachuu yookaan mirga waawwii achi keessatti ni qabaata waan ta'eef kanneen hunda waraannee cafaqnee kan humnaan yoo goone jenne akkuma mootummoonni abbaa irree san ta'uuf deemna jechuudha mee isuma kana wal qabatee yeroo ammaa kana wantoonni hedduu biyya kana keessatti biyya amma keessa jirtu sanitti ajiraataadha hojjetaa ta'ullee dandeettaa naggaadde yookaan nama daldalellee waa hedduu namni ogummaa garaagaraa keessatti hirmaatee jiraataa jira jechuudha mee amma yeroo baay'ee yeroo dhiyeenya kanas dhiyoo kana ummanni biyya Itoophiyaa guutumaan guututti akka jedhamutti naannoo makamii keessatti batalaa naannoo Oromiyaa keessatti rakkinna funaanuu gibiraatiin wal qabatee ragaalee babadhoo ragaalee gugurdaa ragaalee nama saalfachiisanis akka biyyaatitti illee hedduu argaa jirra. Maali kunin gibira kana maali eenyutu to'ata biyya keessaa yeroo gibira kaffaltan kun gibira dur qabeennu waggaatti harka tokko kafalama. Kaan yoo naggaadeen waan qaraxa adda addaa ta'een ala jechuudha. Qonnaan bulaa irratti gibirri humnaa ol fe'amuu kana ummanni akkamitti ilaalaa isinillee akkamitti ilaaltanii mee maaltu jira waa'ee kana irraa? Ayi galatoomii gaafii cimaa kuni gaafii anillee qaamaan keessa jirudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanni takka ta'amee hin beekne wanti yeroo dhiyoo kana keessa ta'e tokko gibira. Hawaasni kun akkati beektu uummata miskiina uummata mutuu ikoonomiin isaa gadi aanaa fagoo jirudha. Uummata kana irratti gibirri amma gibira yoo jennu kaleessa abbootiin keenya waa'ee mallafaa tokkoon gabbaranii sun ammoo hoggatti al tokko waan xiqqaa tokkoon dhufu. Gammachuudhaan waan kana raawwatanii jechuudha. Har'a immoo nama wayii nama macaasa gandaa odeeffadhaa nama yeroo ammatitti hojjeta mootummaatii miti. Caasama gandaa keessa odeeffadhee waan 16 gibirri sassaabama. Waan 16 keessa kan nagahee qabu waan 4 qofaadha. Kan nagaheen uummataa kutamu, hawaasa kutamu. Dhugaa siin jedha. Ani maatii irraa yeroo baay'ee wanti gibiraa kun dhaqaba. Indee gibirri kun maaliidhaan jedhaan laali. Maalumaan ta'e maalumatu wanti kun dhalate. Qonnaan bulaan haga mataa qabatee gurra qabatee iyyuu gahee jira. Dhugaa dubbachuudha. Mootummaa kanas illee ni fayyada wanni kun. Laaluu qaba. Mootummaan caaseffammaa mootummaa gaaraa irraa haga takaa jiru ta'ee anaanaan galle. Gartee? Kanaafi haalli gibiraa hawaasni ummanni uf dadhabuu irraa kun daldala ture daldala irraa galuu. Haga ammutu namni lafti yumaan naagootii jechuu ga'u. Kaleessa fakkeenyaaf amma raayyaa ittisa biyyaa naannoo gandaan keessa jiraadhu kanatti raayyaa ittisa biyyaa harka isaa baaseeti biyya isaatiin wareegamuudhaaf deema. Biyya isaa ittisuudhaaf deema. Yeroo amma maaltu ta'a raayyaa ittisa biyyaa jedhanii birrii uummata irraa guranii dhalatam Itoophiyaa waraana Itoophiyaa geessuudhaaf bitani nama. Birrii 30,000 20,000 bitaniitiin raayyaa ittisa biyyaa akkanitti. Kuniini kufaatii guddaadha. Waan takka hin ta'amne anamma mootummaan kun haadha goguuf itti mara malee mormuudhaaf miti an paartii siyaasaa keessa hin jiru. Yoo caaseffamni sadarkaa gaaraa wanni kun quba hin qabaanne sadarkaa gandaatti kan jiru kana mootummaa jechuu barbaade. Sadarkaan hamaan kan uummanni keessatti kufee keessaan baan
gibira gosa kudha jaha akaakuu kudha jaha keessa afur qofa nagahee kan qabu jechuudha. Waa'ee buusaa gonofaa ganaa kana deemu yoo ati ilaaltu, waa'ee ispoortii, waa'ee odaa adda addaa, waa'ee fannoo diimaa yoo ati ilaaltu, waan kaleessa fannoon diimaa waan namni fedha isaatiin itti hirmaatudha. Waan hawaasni ittiin dirqamu miti. Waan hawaasni ammoo ittiin hudhamu miti gartee. Kanaafi sadarkaa gaddaatti, sadarkaa gadiitti, aanaa gaditti uummanni saamamaa jira, zarafamaa jira. Uummanni immoo mirga isaa dubbataa hin jiru. Kun ammoo mootummaan gurra itti kennee gaafii kana hawaasa keessa lixee ilaaluu qaba. Mootummaa jissuudhaan waan hojjetaa jiran natti fakkaata. Horri sadarkaa godina gadi jiru kuni mootummaa jissuudhaan waan itti hojjetan fakkaata. Gibirri uummanni haga gurra qabatee u'uu jedheetiin daandiitti ba'uudha qabaa jira jechuudha. Kun haqa lafa jiru, dhugaa lafa jiru waan ta'eef qaamni dhimma kana ilaalu dafee itti siiqeetiin hawaasa kana mariisiseeti qaama uummata kana keessa galee bifoota adda addaatiin maallaqaati qonnaan bulaa wanta galii isaa hoggatti waan tokkoon seenirraa yoo fiddeetiin birri 3,000, 2,000, 1,000, 1,000 meeqa jettee hoggaa keessa yeroo meeqa irraa guurtu taate baay'ee kufaatii guddaadha. Rakkoon jiru gama kanaan kana. Dhugaadha maaliif kana eeruun kun bakka hundaa jira. Eeruu qofallee osoo hin ta'in namni hunduu maatii qaba, maatiin isaa cinqamee jedha akkumatu jette gibirri kana gahee qabu hin jiru. Amma fakkeenyaaf akka fannoo diimaa for example dhugaa dhaabbata namni fedhii isaatiin gargaaru memberii itti taate waan gootu malee akka gibiratti seeraanii gannama buuftee karaa guurteellee warra sanii geessitamu. Amma maaltu argisiisa achi keessatti yoo laaltu warra amma achi kafale sana warra fannoo diimaa sanii geessan mallaqa sana ofumaa fudhatu waan jedhu. Amma asirratti wanti argisiisaa maali? Fannoon diimaan biyya nu jiru kanallee jira waan ta'eef sisteemuma tokko addunyaati. Wannoo tokko qabu. Kanaaf birrii sana yookaan maallaqa sana warrootuma guurate santu fudhata jechuudha. Kun kana jechuun maal jechuudha? Harka gara jalaatiin maqaa itti uumanii uummata saamuudha. Inni kun maal jenna akka nama waa'ee miidiyaa irratti illee hojjennu, waa'ee namoota waliin illee waa'ee siyaasaa illee haasofnutti wantoonni akkanaa kun wantoonni qonnaan bulaa namaaf fincilsiisan, wantoonni barattoota namaaf fincilsiisan, uummanni akka namatti fincilu taasisan keessaa kun waan sensitiivii guddaadha. Kun wanta lafaati, wanta gibiraati. Kun waan jiraachuu dhabuuti. Namni waan wayii itti kafaltu waan irraa fayyadamtu ta'uu qabda malee lafa sanii ati yoo waggaatti harka 2-3 3,000 ka itti kafaltu ta'e wanti ati irraa oomishattu yoo achi hin geenne namichi sun lafuma san dhiisee qawwee isaa kaasee ka'a jechuudha. Kun immoo maal ta'a gara fincilaatti isa deebisa jechuudha. Kana ka hambisuu danda'u mootummaan maal godhuu qaba? Mootummaan akka dhaamsa kennatti mootummaan amma biyya bulchaa jiru kuni biltsiginnaani wannaa isaanii chainii isaanii ka gubbaa haga gajjallaa jiran kana to'achuu qabanii, hoogganuu danda'uu qaban. Wannoodha waajjiraalee uumuu qofaa miti. Waajjiraalee akka uumaman taasisuu qofaa miti iyyuu waajjiraalee uumaman yookaan hoogganoota muudaman isaanii to'achuu danda'uudha hoogganni irra gubbaa jiru jechuudha. Isa kana yoo hin goone immoo kajalaa kun dadhabaa uummanni nama kana dadhabsiisaa yoo deeme jedhe akkasumaan isteeppiin yaa'u innillee ka gubbaa yoo kajalaa hoora'ee jedhe gubbaa gajjigaa jechuudha. Jiguun mootummichaa aatii fi kunini rakkoo uumaa waan jennee yaannu mootummaan isa kana wantoota irra jabeessee hojjechuu qabu jennee yaannu akka nama biyya saniif quuqama qabnu keessatti ummata kanaaf immoo yaadanii ummata bulchina jedhan kana gibira humnaa olitti ta'e kan irraa akkuma durii jechuutti akka duriitti illee yoo ta'uu baate amma wantoonni hedduu jijjiiramaniiranii bifa madaalaa ta'een namni gibiran kafalin gibira yoon kafalle mootummaan jiraachuu hin danda'u. Nu gibiran kafalinaa jedhaan jiru. Isuni wannoo qisqasaa biraati. Gibira kafaluu qaba namni. Dirqama waani karaa itti ijaarama waa hedduututti hin taama gibira nu beeknu kan durii jechuudha.
Kanaaf gibirri hin barbaachisa mootummaa. Kanaaf mootummaan immoo madaalawaa bifa madaalaa tokkoon osoo kenne waan jedhu mee kanumaan wal qabateeti wantoota tokko amma durallee tokko kaasaa turte namoonni akkuma argitu raayyaa ittisa biyyaatiif illee namoota qabanii maallaqaan baasuu gurguruu hin jira. Isuma biratti immoo deebi'eeti irra guddaa yeroo ammaa kana biyya sana keessatti lubbuu namootaatiin gaaga'ama guddaa ka nama sodaachise namoota amma akka turistii illee biyya san dhaqanii yeroo butaman dhageenyaa butamanii maallaqatti gaafataman dhageenyaa immoo kabuutu kunniin eenyu akka ta'e illee ima jira dhagaatuma jirra haa ta'u maatii angaawotaan butanii namni maallaqa qabu maallaqaan baafataa gariin immoo wara sanniinuu qabsiisee gariin immoo du'eeyyuu mee kun maaltu jira waa'ee kana mootummaan waan kana to'achuu dadhabeera moo wanuma kanatu hin jirre wanti kun akkam quba qabda hagam quba qabda waan kana. Aye kuni Itoophiyaa keessatti waggaa 3-4 kana waan baay'ee nama qaanessuuti. Ati biyya namaatti dhuftee gaarantii mana kan kee ollaa kan kee deemteetiin bultuun qabdu. Qaama bifa qabsootiin wal fakkaatu kan qabsaa ofiin jedhu wanni kun taraawwatu irra caalaan. Wanni kun waa'ee siyaasaa kana bitta aadoo dubbachuun xiinxaluun si dhiba. Si jibbisiisas. Siyaasa silaa waan irra haasanii miti. Wanni akka isaa bushxiin hin jiru gartee biite. Tokko jibbisiisuudhaaf jedhee gocha kana raawwata. Tokko jibbisiisuudhaaf. Gartee qawween gaafa injifachuu dadhabu humna akkana leenjisee gallakkisa. Gartee humni kun ammootu uummata keessa gaafa daraagaa maqaa warra saniitiin siyaasni hojjetamu jira. Gama kaaniin ammootu qaamnummaan kanaaf gadi bayeetiin bosona kana keessa jiru jira. Gartee har'a akkaawuntiin warra laga jiru kana otoo laalte dhugaa siin jedha akkaawuntii warra biyya bulchuu waan qabuun se'u beekte. Maali ani yeroo tokko gara Booranaa Caakaawii keessa deema namni haati guddoo wayinatti dhufu. Mucaa kiyya maa deemtaa naan jette. Haay hojiidhaaf gara kana ati qo'ee duniyaa dhabdee maaqee kan galteen amma dafi uf duuba deebi ammaan kana waan nama gochaa turan laaleetiin bira dabree dhufee dafi deebii naan jette. Jaartiin sun waa'ee siyaasa irraa quban qabdu waa'ee deeggarsa nama irraa quban qabdu garte maali namni si butee si fuudhee gama kanas si dhostee birri 400,000 miliyoona tokko gaafa si gaafatu biyya hojii dhabaa qabdu hojiin hin qabne tana keessatti hojii cimaa ta'ee mul'atee jira karaa durummaa jabaa ta'ee mul'atee jira. Warri bosona jiru kan kaayoo akeeka bilisummaatiif hin qabsoomna jedhanii warra kana calanii of keessaa baasaniiti ofii isaaniiti bosona immoo hin taqoxaaxar yookiin hin to'an gartee yookiin ammootu maqaa isaaniiti uummanni akka hin saamamne gara uummataatti hin galle. Uummanni gama kanaan qaama hin beekamne hedduun shiftaa hin beekamne hedduun saamama ajjeefama qabeenyi hamma hin taane irraa dhangala'aa jira. Kuni gaaga'umsa siyaasaati. Biyaansi mootummaan waan kana mootummaan aangootti qaba. Dandeettis itti qaba. Gartee waan kana gonkumaa dhabamsiisuudhaaf uummata hirmaachiseeti aangootti qaba dandeettiin qaba. Waan mootu haga ammaatti osoo hin banne dhalachaa yeroo yerootti guddachaa yeroo yerootti amma aangaa'onni mootummaa kunniin cufti isaanii kan maatii isaanii jalaan butamne hin jiru bara. Tokko isaan jiru. Cufti isaanii birrii miiliyoona hedduun maatii isaanii baafatanii jiran. Cufti isaanii qe'ee isaanii irraa maatii isaanii buqqaasisanii katamatti galfatanii jiran. Amma mataa keessa qo'ammeetiin irraa guuramaa jiru karaa shiftaatiin amma qaama kamiinuu haa ta'u qaamni uummata buteetii waan kanu qaama shiftaa gaangistara hama kan naasu uummata hin qabne kan deemudha jechuudha. Kun ammoo mootummaan akka malee irratti xiyyeeffachuu qaba. Hojii kun filannoon qabu bare. Hojii filannoon qabu miti. Hojii bo'oo hojjedhaa iftaan hojjedha jettuu miti. Hojii ammaan kana yeroo ammaa sa'aatii ammaa kana hojjetteeti
hawaasa sodaa nageenya irraa baraaru. Anamma sa'aatii kana mana kiyyaa gabbaa'ee magaala keessa zana jedhee deemee wokii godheetiin hin galu taanaan keessummaan biyya namaa tokko irraa dhufee biyya isaatti akka barbaadetti deemee hin jiraatu taanaan namni maal ta'a biyya isaa jibbaa deema. Biyyi tun maal ta'a biyya ammootu gareen shororkeessaa keessatti baay'ataa jirtu. Amma gareen biyya kanaa shororkeessaa amma gama kanaan fannoo waa inni godhatu ni argita. Baay'ina kilaashii inni hidhatu argita. Baay'ina isaa argita. Waraana bilisummaa Oromoo kan ofiin jiru kun baay'ina isaa ni agarta. Gartee? Amma warroonni kun utuu kaayoo bilisummaa qabani mootummaa kan halkan tokkottu hin jissanu sila. Hin qabanu kaayoo akkasii. Gartee? Kaayoo gara hutachuu qabu. Uummanni kana ana tokko ganda tokko uf jala qabatee hin bulchu. Gartee? Saamatee bakka tokko dacha'eetiin sirba. Saamatee bakka tokko shiftaa kan qabsaa kaleessaa ka fuulli isaa huqqate. Kan ammoo tuu dabbasaa isaa kan lutti isaa qoraasa kan ammoo lukaan deemu argita. Kan dhakaa irra bulu argita. Adda bar xuunchaa namni qabu isaa achi hin jiru bar. Yoo ani ati agasiin fiillu laali agas ammoo tuu wasii hin qabnu laali uummata san biratti. Xuunchaa isaa kan geeffateeti maaliin kana ta'e wati jettu sangaa haadha hiyyeessaa baay'eessaa nyaatee qaraxxame deeman. Garte? Kanaafi warri bosona jirtanillee maqaa keessaniin hawaasni uummanni Oromoo miidhamaadha ajjeefamaadha. Uummata kana waladdanii qabsoon sun amma uummanni beekaa qabsoo irraan beeku. Osoo ati magaalaa ol akka dhabattee qabsoo jettee namni akkas zoore si ilaalu jiru. Hin jiru bakka wanni akkasii. Namni maali sadarkaa tokko yeroo dheeratiinsa qabsoo irraa ol ga'ee dadhabee jira waa'ee qabsoo barbaadu. Maal barbaada? Namni amma jiraachuu barbaada. Jiraachuu oolee buluu barbaada. Gartee? Sochii akkana barbaada. Yoo danda'ame uummanni maal barbaada? Qaama isa hoogganee ajjeechaa yookiin du'aatti isa geessu osoo hin taane qaamni dhugaa hawaasaa itti himeeti dhugaan hawaasaa uummanni gaafii isaa gaafateeti yoo barbaade dhugaa isaatiin abbaa barbaade ofirraa foqqolchuu hin danda'a mootummaa kamiinuu jechuudha. Uummanni garuu gartuun tokko waan gama tokko of jala ijaare kuni murni ijaarateetiin bakka bakka ciccite kuni tokko murna injifataallee miti. Lammaffaa immoo saba kanas gaagaatiin balleessaa jirani warri kamiinuu anaaf tokkuma. Qaamnummaan kamu kanatu sirri kan jedhu hin jiru. Yoo sirri jiraata ta'e sirri ta'anii hawaasni isaaniif hin miidhamu ta'anii waliin marataniiti. Miidhaa hawaasaa walitti haasa'anii walitti dubbataniiti uummata kana gara tokkotti oofuu malu jedheetii yaada. Kanaaf uummanni mucaan abbaa qabeenya ni botamaa mucattiin haadha qabeenya ni mudamti amma hiyyeessa botamaa jedhe hiyyeessi waa tokko lukkuullee hin qabne jechuudha. Ganaa uummata irra deemee kadhata. Kanaaf waa baay'ee rakkisaa jechuu barbaadetti dhugaa baay'ee waan nama gaddisiisaatiif maali wantoota dhagayaa turree wantoota fagoo teennee yaaddoo nutti ta'ee dhagaa turre keessaa kun waan hamaadha. Maaliif dhuma irratti yoo dadhabamee jedhe lubbuu nama saniiti kan dhabamsiisanu yoo maallaqni deebuu didee jedhe. Kanaaf kun qaamuma kamiinuu ta'ee qaamni kamuu waan kana dhaabuu qaba namni. Eeruu uummataanis uummannis gurmaa'ee mootummaa qofaa miti waan kana ka dhaabuu danda'u an akka kiyyatti mootummaan kophaa isaa waan kana dhaabuu hin danda'u. Hawaasicha naannoo sanaa naannoo wanti itti raawwatamuutiin waliin ta'anii waan kana uummata irraa dhaabanii oduu jedhanii uummanni nagaan bahee galuu danda'u waan tokko. Maaliif hadha sababa biyyattii san keessa diinagdeen baay'inaan gadi bu'e keessaa sababoota sa'aatii namni sodaaf jecha yeroo itti hojjetu yeroo itti silaa oomishatu sa'aa silaa itti waa gurguratu waa naggadatu dhabamuu irraa sababa nageenyaatiin kaka'e namoonni hadha harka namoota baay'ee qal'atee jira. Isa kana hambisuun mootummaan waan kana irratti hojjechuu qaban dhaamsa kenna. Ofuma bichaa aangoo gubbaa jiraniif namuma ofii ka danda'an magaalaa galfatanii kaan immoo yoo miliyoona meeqaa amma mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa baafatee jira dhageenyee jirra yaa'u qabatamaani. Abbaa Duulaa immoo yaa'u ka isaallee qabamee ture garuu hin fudhate. Yaa'u saaxilamanii qabamanii harka yoo ilaalaman akkuma argitan daataa irraa
irrattis interneetiin irratti illee wantoonni faca'aa turanii dhibbaan dhibba dhugaadha. Namoonni sunniin mootummaadha. Kan mootummaa keessaa ijaaramanidha. Kun adda bilisummaa ijoollee adda bilisummaa Oromootti buta jedha mootummaan. Ijoolleen adda bilisummaa immoo waan akkanaa irratti hirmaannu jedha. Immoo jidduu kana uummanni kun gaagamaa jira. Gaagama uummata kanaa hambisaan dhaamsa kenna. Mee gara dhumaatitti illee deemaa jirra sagantaa kenna. Mee yeroo ammaa kana waan tokko argaa jirtaa. Waa'ee hin gaabbiteere. Jawaar Muhammad kitaaba barreessee kitaabni isaa mata dureen kitaabichaa hin gaabbu jedha. Hin gaabbuun dhugaadha waa hedduu. Miirri biyya keessa jira akkami kan biyya alaa argaa jirtu. Biyya alaa kun akkana shaasha jedhee kitaaba tokko 30,000 50,000 bitaara. Isa kana jechuu mootummaan waan rifate fakkaata. Maali kun aadaa kalee kitaaba barreessuutu Jawaari hin jalqabe moo? Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Maddammari yookaan Edaamoo si'a lama barreesse. Harka lamaa wal faana barreesse gurguree dubbisneerra. Garuu Jawaari bicha maal ta'ee maaltu jira? Mee miirri biyya keessa jira akkami? Maal ta'ee jira? Galatoomii hin gaabbuun kun biyya keenyatti ta'e akkuma addunyaatittuu yeroo addaa qilleensa jabaa of harkaa qaba. Ani akka kiyyaatitti tokko fakkeenyaaf ninkii kitaaba san keessa jiru hin gaabbuu jechuun suni akka nama hubadhetti akka hin xiinxalletti waan dhugaati waan sirnaati waan haqaati. Maaf kana siin jedha waan gara darbeetii miti kitaabichi hin gaabbu ka jedhe waan hojjetee darbe. Wanni hojjetee darbe anatu argaa jure laalaa turre waan ta'eef sirna qabsoo qeerroof qarree keessatti alaa keessaa Oromoon tokkoomeeti qabsoo tokko daarektii tokkotti galeeti hatta kan moonaa wayyaanee keessa turan OPDOnis gama kanatti dhufaniiti mootummaa wayyaanee san tokkummaadhaan kuffisuu danda'anii jiranii jechuudha. Kanatti Oromoon gaabbuu tokko illee jiru. Dr. Abiy hin gaabbu, Dr. Lammaan hin gaabbu, Jawaar hin gaabbu. Anillee atillee uummanni Oromoo illee hin gaabbu. Gartee maa ilmaan alagaa sanii itti qabsaanii galchuudhaaf jissuudhaaf tokko maa jigee maaf jabe warri jechuu mala. Warri jige suni warri mootuu gale suni maaf gale jechuu mala. Maaf gale jechuu danda'a. Garuu yoo warri qabsoo yeroo san godhamte keessatti injifannoon boonsaan gama hundaan tokkummaan Oromoo dhufuun Oromoon mandara tokkotti wal ga'uun hooggansa tokkoon deemuun waan itti xiyyeeffate san buqqisee darbuun Oromoon hin gaabbu jechuudha. Kitaaba Jawaarii miti Oromoon hin gaabbu. Hin gaabbu jechuudha. Kanaaf hin gaabbuun tokko hin gaabbuu isaa irraa milkaa'ee jira. Bakka kitaaba milkaa'ee jechuun malaan. Lammaffaa mootuu wannoonni inni achi keessatti tarreessee kanaaf hin gaabbu jedhe saniin milkaa'eetiin jira. Sadaffaa yeroo uummanni taa'eetiin haalota adda addaa dhaabbateetiin gara itti goruu dhabu keessatti haalli akkasii gaafa dhufe mandara tokkotti nama oofaa daandii tokkos nama qabachiisa mootummaa kanaafillee immoo ciminaa jechuudha. Amma warri siyaasaa kun beekaa difeensi wal godhu maleeni wal jala waa sirreeffatu, wal jala waa bu'aa buufatu, wal jala qadaadaa ofii cufatu jechuudha. Gartee? Kanaafi kitaabni sun osoo na bira ga'ee baay'ee gaariidha silaa hin dubbisaa. Gaafa dubbiseetiin dhufe tokko irratti yaada kennachuu danda'a. Yoo miidiyaa keessa yeroo dhibiin naaf feertanii haa ta'uti garuu mata duree isaa irraa ka'eeti
qabsoo uummanni Oromoo godheen waan walitti hidhata qabuuf hatta uummanni oppidiyoon qabsoo qeerroof qarree keessaa bilisa ba'anii biyya kana bulchaa jiran. Waan guddaan waan gaariidha gartee waan jabaadha. Gartee kanaafi angeessee angaa'onni tokko gadi ba'anii waan kana qeequudhaaf dubbatanii mooraalii akkamii akka dubbatan naan galu. Mooraalii akkamii bakka kaleessa dhufan deemsa kaleessa deema tirtiraa dhufan irraanfachuu taati gartee. Kanaafi ani kitaaba ida'amuu mannoo ida'amuu sinan dubbisa asumaanu kitaaba ida'amuu hunda isaa sinan dubbisa nan jaaladhaan kitaaba sheexan illee yoo baaseetiin fide balaaleffadhu nan dubbisa namni illee dubbisuu qabaadha jechuu barbaadeeti. Kanarratti wanni ani jedhu tokko kitaabni kun ajandaa hedduu qabatee dhufe. Kitaabni akkumatti naan jette Jawaar irraa barreeffamni eegalle. Jawaar ilma Oromooti kan mootummaa kanaa waliin nyaataa waliin dhugaa ture. Adda kaaduu hin dandeenye. Qabsaa Oromooti kalee qabsaa keenya goota keenya jechaa ture. Namnummaan kamu. Adda immoo dhimma siyaasaatiin gargar ta'uu mala namnummaan kamu jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo ijoolleen Oromoo kan sooshaal miidiyaa kana gubbaa jiran kan bakka lamatti wal qoodaniitiin wal cafaqan wal qoodanii jechootaaf gochoota hin taane walitti gallakkisaa turan. Kuni duubatti hafaa ta'uu kan keessi garsiisa jechuudha. Ati kitaaba dhufte abbaan fedhe haa barreessu dubbisteetiin bitattee dubbistee waan keessa barachuu qabdu keessa barachuu malee waan keessa mormuu qabdu dubbistee keessa mormuu malee kitaabni qofti barraa'edha akka waan mootummaa jigsameet ilaalamuun sirriidha. Kana sirriidha. Kanaaf kitaabni abbaan fedhe haa barreessu. Abbaan fedhe kitaaba barreessuu danda'a. Kitaaba kan barraa'u hawaasa hangafuuf uummata hangafuuf. Uummanni ammoo dubbisee keessaa qabachuudha. Amma nuti kitaabni hin gaabbu kun ajandaa ganaa ta'uun kun gaarii miti. Ilmi Oromoo kamuu Dr. Abiy soo barreessee jabaa Oromooti dubbisuudha. Kitaaba san keessaa wanti ati itti waliin hin taane ni jira, wanti ati irraa barattu ni jira jechuudha. Akkasuma kitaaba Jawaaris kan ati irraa barattu jira, kan ati irraa hin baranne ni jira jechuudha. Kan ammoo ni kabajjitaa jechuudha. Kanaaf kitaaba barreessuu qofaan aangoo namarraa fudhataa jedhamee namni ammoo gadi bayeetiin ijoolleen Oromoo batale. Ijoolleen Oromoo waan takka Oromoo keessatti hin baratamne Oromoo yoo miidhames waliin yoo ammootu badhaadhes waliin. Garte. Kanaaf bakka hedduutti wal qoodaniitiin ijoolleen sooshaal miidiyaa kun jechoota adda addaa haalota adda addaa gaafa isaan dubbatan argita. Warri siyaasaa deebii siyaasaa haa deebisu. Jawaar dhimma siyaasaatiin Abiyyiin Dr. Abiyyi waan fidaa jiru. Dr. Abiyyi waan fidaa jiru. Uummanni akka hawaasaatti hoo isaan lachuu irraa waa eega. Maaliif warri kun warra jajjaboo Oromooti fingalee Oromoo ta'anii yeroo har'aatti uummata Oromoo fuuldura waan jiruuf. Garte? Kanaaf isaan lachanuu Oromoon akkamii itti fayyadamuu dandeenya jedhee qabachuu qaba malee akkamiin irraa kisaaraa ilmi Oromoo tokko osoo Oromoo bu'aa buusuu qabu osoo Oromoo ammootu tarkaanfachiisuu qabu yoo karatti ka hafu ta'e Oromoodhaaf ba'aadha bu'aadhaa miti. Bu'aa noo ilma isaa kan irra dhalatee irraa bu'aa buufachuu qaba. Irraa waa fayyadamuu qaba jechuudha. Warra siyaasaa laaltee warra siyaasaa laalaniiti sammuu isaa gama jira. Amma warri siyaasaa beektota waa beeku waa hubatu kaayoo qabu akeekaaf deemu. Warri isaan deeggaroo waan beekan waan hubatan waan baru ta'uun beekan deemanii hallayyamatti galu. Warri siyaasaa tissee warroota kaawwanii jechuu dandeessa. Warri hin tissa. Warri kun tiffama. Warri tiffamaan kun amma yeroo inni naamusa itti hin qabne jira jechuudha. Yeroo hamma xiinxalluu sammuu isaa hin dhaqqabeetti waa xiinxalluudhaaf ka'u borommoo itti gaabbu jecha adda dubbate hojii adda hojjete yeroo ati itti gaabbitu jira. Kanaaf kitaabni Jawaar barreesses Dr. Abiyyis Pireezidaantii Shimallisis barreesse kitaaba Oromooti ilmi Oromoo oduu gamaa hin bunne dubbisii itti fayyadamii jechuudha. Irra caalaa wanti barreessa haqqiin jiru maali? Dhugaan jiru maali? Ana fakkeenyaaf warri siyaasaa kana deeggarsa siyaasaa kana gaafa taatu haqqni jiru dhugaan jiru. Maaf dubbateedhaa miti? Aangoo maaf fudhachaafii miti? Aangoo irra maaf jiraatii miti? Haqqiin hojjetamaa jirtu sun maali? Dhugaan sun maali?
namni kun dhugaa waa jechaa jira moo anguma barbaadee waa jechaa jira? Angoo barbaada moo hawaasa keessa rakkoon sun jirti? Namni kun ammoo osuma angoo barbaadaaf haqqiin dubbanne jettee warri siyaasaa kun wanti jarri haasaftu jira. Warri ammoo siyaasa kanarraa bilisa deeggartoota taatanii Jawaar maa dubbataaf osoo hin ta'in wanni ni dubbate sirriidha moo sirriidha miti. Kana bicha adda baafachuun barbaachisa. Kana bicha laaluu xiinxalluun qofti gahaadha. Waan Dr. Abiyyiin jaaladhuuf dubbii dhugaa Shimallis yookiin dubbii dhugaa Jawaar eeqee jibbataana ati ammoo nama isa deeggaraan loo miti wamaallee beektu sirri ilaallee miti. Kanaaf wanti qeeqaa yeroo baay'ee bazawee waan gaariidha. Warri siyaasaa kun gamaa gamaa ol ba'ee wal qeequuni hawaasichaaf ammoo waatu uumama. Chaansii jabaa tokkotu baha. Fakkeenyaaf adamma mandara PP badhaadhinnaa keessa zimmiidhaanii turan. Callisanii turan. Hojii ofiitti oofachuu turan. Haga ammoo obbo Jawaar gadi ba'e kana hohoqachuun hin jira. Mimidhachuun hin jira. Waan kaleessaa san waan irraanfata kan shashakanu kun waan gaarii. Baaza qeequmsi Jawaari mootummaadhaan qeequmsa jedhee ittiin fudhadhu. Mootummaa jabeessuudha, cimsuudha. Akka mootummaan sun of hin daganne gochuudha. Kana mootummaan qabachuu qaba. Jibbuun qabu laal. Mootummaan qaamni amma mootummaan wayi gandan bulchu gad dhufee Dr. Abiy gandan bulchu, aanaan bulchu, godinan bulchu. Warri isaa gadi kun waa baay'ee balleessaa oola. Waa baay'ee yakkaa oola. Hawaasa dararaa oola. Qaama akka kanaa irraa yoo ka dhaga'u ta'e mootummaan maal gochuu qaba? Irra dhaabbatee gaafii san deebisuu, gaafii saniif ammoo furmaata barbaaduu danda'uu qaba. Fakkeenyaaf yoo yaadattu taate filannoo 2097 tokko kan wayyaanee ittiin injifatamte guutuu Itoophiyaa keessatti filannoo san galtee godhatteeti gaafilee yeroo san ummata keessatti galtee godhatteef 2002 namni baay'eetiin isaan dorgomuu dhabamu. Maal ummanni waan jiru gurguutee uma xiqqaallee haa ta'u waan daandii haa ta'u mana yaalaa haa ta'u yuunivarsiitii manneen barnoota kanneen xiqqoo tokko hunda gootee ummata appirchee gootee turte jechuudha. Akkuma sana mootummaan badhaadhinaa illee maal gochuu qaba? Gaafii amma Jawaar gama kana bakka adda addaa kaasu kana sirriidha moo sirriidha miti jedheeti sirrii taanaan gadi bu'ee deebii itti kennuudha. Mootummaan gabbayeetiin akka anaa kanatti taa'ee sirriidha Jawaar sirrii jetteen jedhuun silaaftu siyaasaan deebisaa waan ta'eef. Kanaaf kanuma jechuu barbaada. Baay'ee bareeda waan hedduu jettee kitaabni immoo waan mirga namoonni ittiin dubbatu ittiin fayyadaman keessa qaama san keessa tokko namoonni tokko sagalee isaanii waan isaan keessa jiran baasanii hawaasa isaaniitti kan dubbataniin karaa barreessuu sagaleen wantoota adda addaatiin immoo ka gara ganda keenyaa kun naagaluu dhabe namoota haga mootummaan maallaqa hunda baasee maallaqa guddaa baasee eebba kitaabaa gurguruuf deemuu ga'uun kun immoo maaltu jira rakkoonii fi mootummaa fi Jawaar jidduu rakkoon cimaan jiraachuun baay'ee argisiise takkitti maal argisiise maaliifi hin gaabbu ka jedhu mootummaan ka beeku kitaabicha san keessa walitti dhiyeennaan Jawaar jijjiirama booda mootummaa kana waliin hojjechuuf akkuma waadaa seenee gallisanii hojjechaa ture rakkoolee isa mudatan san as keessatti hin baasa ifa baasa ummanni dhagayaa waan jedhuu fi mootummichi rifaatu keessa galee natti fakkaata. Wantoota tokko Jawaar illee gad ba'eetuma miidiyaatti illee wantoota jechoota muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiiti kunniin irraa hin haalamu maaliif si ajjeesa namaan jechuun si balleessa maal addabaabaayii ba'ee jimmatti bare Oromoo uummata Oromoo yoo nan dhageenye ta'e waggaa 100 duuba isin deebisa bee jedhe uummata guutuunuyyuu. Unkaan nama tokkicha waajjira waamee Haacaaluu si ajjeesa jedhee ajjeeseeni simmanyoo akkas godheeni namoota hedduu kana ajjeesuu dhabuu isaatu waan haa kennuuf inni nama galataati jechuudha nama kana maaliifi Oromoollee waallee godhuu baate namni kun ofiyyuu jiraachuun nama kanaayyuu
waan tokko lubbuun nama tokko jiraachuu qaba. Abiyyi wanti dhiisuu qabu namoota isa challenge godhan ajjeesuu osoo hin ta'in hidhuu osoo hin ta'in namoota sanniin waliin walitti dhiyeennaa hojjetee inceessi isaanii Itoophiyaan ashaagiraallee jedhee jira. Namni hundinuu Itoophiyaan tun haa ceetu ka jedhan kana bakka isii geettu san argu namni hunduu Itoophiyaan ittuma hafuuftuu barbaada waan ta'eef kanaaf oduu of hafuufillee namoonni Jawaarii caalaa isa challenge godhan mootummaa kanas ta'uu mala ka biraas ta'uu maluu danda'a. Namoota yaada addaa qaban ajjeesuu irra namoota quuqama saba sanii qabatan ajjeesuu irra oduu kabee mootummoonni aangaa'onni Itoophiyaa bara oduu namoota aangaa'ota Oromoo ajjeesuu irra ajjeesuun jalqabde biyyattiin sun namoota baay'ee Finfinnee keessa huutee namoota baay'ee rashananii namoota baay'ee achi buutee dhabamsiisanii haga nu beennu kanattu Dabbasaa Guyyoo fa dhabamsiisanii Nadhii Gammadaa fa dhabamsiisanii namoota meeqa kan nu beennu iyyuu dhabamee jira amma jechuudha kunniin namoonni baay'een jechuudha. Inni kun furmaata hin fidu hin sodaanne uummanni kun du'an sodaatu tokko yoo du'e tokko immoo akka ebaluu na ajjeesan jedhee waan mana dacha'u hin qabu. Kanaafuu wanti maaliin siyaasichi nu jennu maali kitaaballee namni seenaa isaa dhuunfaa isaayyuu barreessuu danda'a. Waan hojjedhe kana keessatti haga dhufetti haga ammaasiin bahin gaabbu jechuu danda'a. Waa hedduutu jira. Kanaaf kana deebiin yaa'u uummata birallee jira, jawwe birallee jira, nu birallee hin jira. Kanaaf kana kanumaan bira darbinaa isinis kitaaba bitadhaa miirri biyya keessaa kaadireen karaa dhabne malee akkamiin nu bira ga'uun dadhabne rakkachuudha. Kaadireen akkamii arganna jettee nu gaafataarti warri gubbaan Jawaarii balleessitii keessaan nu barreessu. Maaloo poostaan na ergi maaloo. Keessaan nu gaafataarti kaadireen nu kanaaf anaayyuu harka nan geenne iftaan eebbisna Noorweetti achi booda dubbanna. Kanaaf sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira kun hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo Oromiyaa Digital Media sagantaa mariiti. Qophii marii keenyadhaa kana na waliin jiru dargaggoo Arabuu Goobeeti. Arabuu Goobee yaa'u akkuma argaa jirtan yaada hedduu waliin kaafnee mariitti jirra. Marii keenya gara goolabuutti deemna. Mee mata dureedhuma irratti waan tokko haa jennu mee yeroo baay'ee irra deddeebine illee kaasneerra waa'ee siyaasaa paartiilee Oromoo paartiin Oromoo wanti jedhamu jira amma yoo dogongoruu baay'ee. Paartiin Oromoo yoo jiraate paartii badhaadhinaatti kan hin beeku. Paartii badhaadhinaatu jira. Mormitoota. Paartiilee mormitoota paartii mormitoota hin jiran. Injiran dhugaatii sitti maami paartii mormitoota Oromoo inuma injirani siin jedha. Maaf injiran naan jettu taate tokko karaa siyaasaatiin qaamonni aangoo qabu biyaansi akka isaan warraaqanii bakka bakkatti socho'anii hojjetanii haala mijaan argatan. Haala mijaa akkasiisanii hin arganne. Paartii mormitoota kana kan jisse eenyudha yoo jetteetiin jettee warra caakkaa laga jiru kan. Mootummaa fi mee dhugaa dubbachuudhaaf mootummaadhaaf yeroo ammaatiitti yeroo darbe qatalaa mootummaa waggaa jaan kana waraanni haala mijaadha mootummaadha. Haala mijaa jaba haala mijaa cima. Mootummaadhaaf balaanii paartii siyaasaa karaa nagaa taa'ee haasa'uudha. Oduu waraanni bilisummaa Oromoo laga jiraachuu baatee abaa'uun kaafaa wanti ittiin hidhamu wanti ittiin arrabsamu wanti ittiin reebamu hin jiru. Uf ijaaru. Hawaasa ijaaru. Aangoo siyaasaatiif uf qopheessu. Amma mootummaan yeroo siyaasni wal makaa akkana kana dhufu maal godhaa warra siyaasa bosona kana lagatti jabeessu. Maqaa isaatiin warra magaalaa keessaa dha'u. Kanaaf yeroo addaatitti paartiin siyaasaa Oromoo morkataa jettu kuni kan saba kana madaalu, kan saba kana ga'u, kan saba kana hoogganu, kan waa hunda of ijaare hin jiru jechuudha. Hin jiru jechuudha.
maal gochuu qaba akka paartii kun jiraatu mootummaan tokko warra karaa lagaa jiru kanaan karaa nagaa haqaaf dhugaa qabeessa ta'etti marii seeneeti tokko xumuruu qaba. Warri ammootu siyaasaa jiran kuni akka karaa bilisummaan gadi baanii hawaasa keessatti marii geggeessanii dorgommii keessa seenanii dorgomanitti mootummaan karaa sirreessuu qaba. Lafti karaa diimokiraasii kanaa dhufuu qabdi. Batalaa amma bariin baazawee wanti nu irraanfachuu hin qabne Oromoon irraanfachuu hin qabne kaleessa mootummaa diinaa mootummaa alagaa jechaa turre. Har'a kun mootummaa keenyaa ka jennu jira. Nuti adda Tigireen Itoophiyaa abbaa Itoophiyaa miti. Amaarti abbaa Itoophiyaa miti. Abbaan Itoophiyaa Oromoodha. Kanaaf Tigireen gaafa teettee saamataa turte gadi ba'ee namni isaanii tokko waliin ittiin waan jedhu maali? Waan gandaati waan biyya namaati deemtee saamachuu jirti. Ilmaan alagaa nafxanyaa tun illee Itoophiyaa ittiin jetti malee dhumarra akka Itoophiyaan ta'e isiin taane ni beekti. Akka irraa galtu. Akka irraa galteetii raasatteettee waccu ni beekti. Oromoon adda fakkeenyaaf gaafa gadi ba'u kana Itoophiyaan illee ota isaa tambifachuudhaaf waliin morma laali. Cubbuu miti. Abiy Jawaari mormuuni Itoophiyaaf bu'aadha. Akka kaleessan Itoophiyaa irraa saamnee eessa galla hin gallu. Garri gallu hin jiru. Garri deemnu hin jiru bar. Warri yeroo hin geetteef haga yeroo isaanii taa'anii jiran deemanii jiran. Nu amma garri deemnu hin jiru. Uduwanni fedhe galee Abiy jiraate moo Jawaar jiraate moo jiraachuu dhabaati. Kakana achi araa kiiloon ulfa nama dhibii kamuu baadhachuu hin dandeessu. Ulfa nama dhibii, qaama nama dhibii, ganda dhibii baadhachuu hin dandeessu. Akkamiin haala ammeen yookiin olaantummaadhaanii miti. Biyyi tun jaalatte jibbitee gaagaamtee diimokiraasiitti deemti. Gaafa diimokiraasiitti deemte ammootu maajoritiin biyya kanaaf abbaa ta'eetiin ta'a. Gartee? Biyya kanaaf abbaa ta'eetiin ta'a. Kanaaf amma keenya uummanni keenya tokko gaafa amaarti gaafa ka isaanii bulchu gadi baatee hin qeexxu jetti. Tigireen gaafa ka isaanii bulchu warri ammoo gandaa dhufanii haga jiraniin saamatan walii galanii nuti ammoo carraa akkasii hin qabnu. Maal abbachi nu? Abbichi lafaas kan biyya kanaas nu. Kan mormee ol injifatee bulchuu danda'u illee nu. Gabaabbiin numatti. Filannoo diimokiraatawaa keessa seenee morkatee kan bulchuu danda'u illee nu. Kanaaf uummanni Oromoo illee of qopheessuu qaba. Yoo mootummaan Dr. Abiy karaan taane Itoophiyaa oofaa jiraate karaan taane oofaa jirta. Kun sirriidha jechuudha. Yoo ammoo karaa gaarii oofaa jiraate karaa gaarii kana deeggaru. Mootummaan kun biyyaansi hojiidhaaf mootummaa gad taa'eetiin hin bulle. Mootummaan mootuu lifisfis mootummaadhaa miti. Adeemsa deemamutu rakkoo haa qabaatu malee adeemsi silaa wal jala maaltu yeroo ammaa kanatti hojjetamuu qaba. Yeroo itti aanutti maaltu hojjetamuu qaba. Hawaasni immoo maal barbaada? Bakki jedhamu haalaallamuu dhabuu malee mootummaa hojiidhaaf tattaafatu waa uumuudhaaf waa kalaquudhaaf biyyi kun bu'aa akka argattuudhaaf mootummaa abjuu qabudha. Garuu mootummaa abjuu qabu kana qaamonni abjuu kanaayyuu hin qabne itti marsanii jiran. Irra jirees qaamni amma waa dhukaasu fakkeenyaaf Tigireen waggaa 24 torba bulchite sila amma saba ofii seef gootee biyya kana jiraachuu malee kilaash isin barbaachisu be. Wanti isin dhukaasuuf barbaachisu hin jiru waan tokko abbaa isii bulee waliin teettee bulteetiin saba isii qe'ee isii bulfachuu qofa turte. Gartee buluudhaaf qophii miti haqqisuudhaaf qophii taate malee. Kanaafi waan jiru itti walii galameetu daandiitti Oromoon abbaan Itoophiyaa isa ta'uu danda'u qaba. Adda Oromiyaan Itoophiyaan namii ta'ee boo'u jechuun qaamni siyaasaa Itoophiyaa Oromoo miite jedhee morme inni waan beekuun jedha laaleen. Yeroo addaa Itoophiyaa Oromoo miidhuu hin dandeetti. Miitee jirti darbiti yeroon sun. Yeroon sun gaafa qawween nama harka jiru gaafa ammootu saba kana bakka bakkatti qoodanii kutaan qoodanii amantaan qoodanii kaan cafaqanii bulchanii gaaf sabni kun caafi wal dhaga'uu dhabe sabni guddaan kun caafi wal hin dhaga'u saba badhaadha saba guddaadha biyya. Gartee akka warra kaan iyyaansa takkachi xurumba tokkoof fiigee ganda tokko jala dhufuu hin danda'u. Saba guddaa kana maal qircaala kutataniitti bulchaa turan.
sanammoo uummanni kun injifatee irra gahee injifatee jira. Tokkummatti galeeti maaltu na baasa maaltu nan baasa ta'eetiin ta'a. Yoo abiyyillee mootummaa irraa bu'e ka abiyyuma kama abiyyiin fakkaatu Oromoo keessatti dhufa. Kan Oromoo yaadda'uun qabu Itoophiyaafuu qabsaa'uu qaba. Akka kiyyatti Itoophiyaan yoo haala hamaa itti deeman yaate qabsaa'ee sabaaf sabalammii uf jalatti hammatuu qaba. Oromoon ammoo akka laayyootti uf laaluu hin qabu. Akka Oromoon akka laayyootti uf laaluu kan na gaddisiisa. Akka laayyootti uf laaluu dhabaate saba ammootu biyya kanaaf abbaa ta'eetiin haadha ta'eeti ammatee deemuu qaba. Waan wacu kun waan yerootiin wacu. Warri waccii kaabaatuni waan yeroodhaan wacu malee waan bu'aa wanta kaleessa irratti herregatti dhabdee waci malee miidhamaa miti. Kanaaf kana abiyyiin bakki inni itti galateeffatamuu qabu maafiyaa kana likkitti galchee jira. Maafiyaa kaabaa wacu kana hunda isaa billiititti isii baasee jira. Adda biyya kana gara diimokiraasii yoo dhufe abbaan barbaade bulchuu danda'a. Baay'ee gaarii irra guddaan paartiin Oromoo siyaasaan paartileen Oromoo hedduu turanii caccabanii baduu isaanii sun haa ta'u saba guddaa kanaaf yeroo baay'ee paartiin badhaadhinnaa yookaan OPDO qofti gahaa miti. ABO'n yaa'u hin jira. ABO'n kunniin caccabeera. KFO'n hin jira. Maqama jira. Waajjira rabbaaniin socho'anii inni kunniin maal ta'a deema. Egeree saba Oromoo dadhabsiisaa deema. Biyyoota gugurdatan keessatti paartiin jiraachuu uummataati. Maaliifi yoo paartiin waan wal mormituu wayii hin jiraanne hojii of dagatta waan ta'eef kanaaf jecha biyyoota guddatan kana keessatti biyya amma fakkeenya an keessa jiru kana keessatti gara paartii 9 ittu jira. Kama mootummaa keessa jira. Garuu namni miliyoona 5 qofa jiraataan biyya kana jechuudha. Amma laale miliyoona 5 kanaafi paartiin 9 haga 10 maaf barbaachise yoo jettee yaaddu achi keessatti biyyattiin biyyoota waa hedduu hojjetamaniitti xumuramaniirani. Haa ta'u garuu isa itti fufsiisuuf siyaas diinagdee biyyattii tanaa akka hin kufne barnoota karaa waa hedduu diinagdee ikoonomiin kanneen godhuufi paartileen barbaachisaadha. Paartiin jira wanti jedhee si gaafadhee osuma beeku waan kana ati illee amma akka naa kaastetti paartiin badhaadhinnaa paartii morkataa hin qabne paartii jabaa akka ta'e maali jedhu jechuudha. Inni kun immoo ani garuu nama waan paartii kamittuu amanneef yaa'u paartii ilaala. Haa ta'u garuu OPDO irraa waan jaree OPDO waan ta'aniif OPDO sirri beeka waan ta'eef walii hojjedhee galee beeka waan ta'eef hagas maraa miti. Kana jechuun paartii tuffachuuf osoo hin taane paartii imaammata qabu. Imaammanni isaa immoo kan ciccite imaammata ciccitaa qabu. Imaammanni gubbaa jiru jalan jiru. Istiraakcheriin isaanii bukkutaadha. Kanaaf kaadireen immoo waan mootummaan gubbaan jedhu hin dhagayamu. Simaa balooni kabulabamu kunniin paartii haga fedhe akka biyyaatitti illee jiru kana ni dadhabsiisa jechuudha. Yoo namni jidduutti hatu jiraate, namni jidduutti waa fudhatu jiraate, namni waan itti kenname jidduutti raawwachiisne yoo jiraate abiyyi inni amma haasaa inni dhiifama uummata Finfinneetti gaafatu kana nuqaata jedhaa turre. Adda baafa kalee gaafate na fakkaata. Nu maali nuqaatuma gaafata jedhaanii turre waggaa 2-3 illee. Maaliif abiyyi kantiibaa miti. Ministeera biyyaati. Baay'ee hojii magaalaa hojjetan keessa istiraakcherii makee gadi diriirsi.
namni kun maal ta'e kililii tokko keessatti karama danda'u sana bichaa saarkilii sana keessatti naanna'aa bareechisaa galgala ifaa viidiyoo waraabaa akka dokumeentariitti gadhiisaa ummata sobuun hin barbaachisu. Kun amma maal rakkoo fide rakkoo amma inni akka inni itti bahee ummata Finfinnee guutuu dhiifama gaafate sanitti jechuudha. Magaalaa kantiibaa magaalaa Finfinnee bakka bu'ee dhiifama gaafadhaa jedhe. Sirriidha. Dhiifama gaafachuu miti rakkoolee mudatan isaa hunda yoo humna qabaate xaragee sirreessee fi maaliif asii qalamii dibanii reefuma jalaa jissa reefuma asii karaan sirra ba'e jedhu kunniin maal waan ta'amaa jiru numa biratti illee as ta'aa jira Adaamatti jira Shaashamannee jira bakkootum hundarra jira jechuudha. Kunniin maalidha? Namoonni maallaqa itti fudhatumaaf jecha sobanii oduu karaan sun karaan irraan baan osoo wantoota pilaaniin sun yoo ta'an wantoota kanneen jiigumsa hedduutu jira jechuudha. Dadhabinsi mootummaan harkaa qabu isa kana kanneen sirreessee maaliif namni kamuun warri biyya alaa kana jirullee warri biyya keessa jirullee misooma namni jibbuun jiru. Magaalaa bareedde, magaalaa guddatte, magaalaa gabayaa hedduu sentirii qabdu akka uumamtu barbaannan hundi namaatu iyyuu jechuudha. Isa kana godhuuf immoo maal godhuu qaba? Wantoota akka amma jalqabee kana wantoota akka ammatti dhiifama gaafatanii yooma namni wayii gabbayee waa'ee mootummaan kun mootummaa kufee akka nurratti hin kufnee fi Jawaar jedhe qofaa fi gadi ba'uu hin qabu. Kanaaf mootummaa wannoo watti ilaalee waa argu ta'uu qabaani dhaamsa kiyyaa dhaggeeffattoota keenya kun kan hordofaa jirta Oromiyaa Digital Media qophii mariiti. Qophii marii keenya hadhaatiin dargaggoo Arabuu Goobee Shaashamannee irraa waliin jirra. Mee sagantaa keenya gara goolabuutti deemnaa Arabuu wantoota hedduu kaasnee dubbannee waa hedduu waa'ee siyaasaa biyyattii guutuu keessatti illee uumama siyaasaan biyyattii sanitti ta'e illee kaasneerraa achi asitti illee immoo rakkoolee hawaasa keessa jiran saamicha qabeenyaatiinis gibiraanis waa hedduunis qabne mee wantoota kanneen hunda arra kaasnee yeroo tokkotti waliin ga'uu hin dandeenyu mee waa ijoo silaa osoo carraa argadhe kanaan arra kaasuu yookaan dubbachuu barbaada yoo jettu jiraatte carraa sii kennee sagantaa keenya gara goolabuutti deemna. Baay'ee galatoomii ulfaadhu anis illee waan biraa guddoo qabaachuu dhabaadhus ammas wanti ani akka yaadaatti dabarfachuu barbaadu yeroo adda carraan lamatu Oromoo harka jira. Tokko kan Oromooti lama immoo kan Itoophiyaati. Oromoon carraa kana kabajee wal ulfeessee hayyuu isaa beekaa isaa yoo waliin tarkaanfate Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaatiif jaannata jechuudha. Gaanfa Afrikaatiif. Yoo ammoo hayyuun Oromoo wal daakee wal bittinneesse tokko jibbee tokko ammoo farrajeetiin kan jiraatu ta'ee dhaloonni kunis kanuma dhaalaa waan deemuuf unkaan Itoophiyaadhaaf miti saba kanas xiqqeessuu gadi buusuu dhufaa jechuudha. Kanaaf maaloo ilmaan Oromoo kan biyyoota adda addaa kutaa adda addaa hayyuun doktor profeesar haati siinqee abbaa gadaa hawaasni Oromoo bal'aan waan kana carraa amma isa harka jiru kana kan itti wal xiqqeessu sun taane odoo kan itti wal guddisu ta'e kan biyya kanas ol fuudhu malee kan biyya kana gad deebisu osoo ta'uu dhabaati. Osoo adda miidiyaa akka biyyaatitti siyaasa namni wal qocolaa oolu diqqaa guddatte ilmaan Oromooti. Kun aadaa baratamaa hamaa nu keessatti biqilaa jiru waan qara hin beekne waan ta'eefuu kana irraa uummanni keenya haa baratu. Kana irraa kaleessa gaafa Itoophiyaan mandara keenyan dhufin ganda namaa jirtu uummanni Oromoo tokkummaa qaba. Adda immoo Itoophiyaan gaafa mandara keenyatti dhufteetiin Oromoo harka jirti jedhan keessatti ilmi Oromoo wal dhaga'uun wal hubatuu dhabuun wal dandeettii walii kabajuu dhabuun dandeettii waliitti fayyadamuu dhabuun qaanii guddaa jechuudha. Saba kana qaanessa jechuudha. Kanaaf kan irratti dhaamuu danda'u kana irratti uummanni Oromoo tokko ta'eeti daandii sirrii wal jibbuu eenyu
lugo sakaalee buusuu danda'u. Oromiyaa keessatti yoo wal taa'ee Oromoo waliin haasa'ee teessoo walirraa kennee wal jalaa ka'ee wal teessisee alatti akka kanatti wal qoccolaa wanti Oromoo dhufu hin jiru. Akka kanatti wal gadi buusa Oromoo wanti dhufu hin jiru. Kanaaf tokkummaa haa jabeessinu. Tokko haa taanu. Faallaa siyaasa garaagarummaa qabnu sanii haa dhiphisneetiin akka saba kana fayyadutti akka biyya kana fayyadutti akka gaanfa Afrikaa fayyaduuf Oromoon gahaadha. Saba gaafa Afrikaa keessa tokkoffaan saba Oromooti. Afrikaa keessa. Ilame gaanfa Afrikaa Itoophiyaa miti gaanfa Afrikaa keessa saba tokkoffaa. Duubaallee sabni itti hiriiru baay'ee illee hin jiru. Kanatti uummanni keenya kana hubateetiin sirraa hojjechuu barbaada. Asumarratti yaadni dabalataa qabu kanuma. Ayyee ulfaadhu galatoomii dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirta Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa qophii mariiti. Qophii marii keenyaatiin sagantaa dargaggoo Arabuu waliin kallattiin biyyarraa waliin kaasisaa turre marii badhaa goone kanadhaa kanumaan xumurree sagantaa biraa irratti haga walitti deebinuuf kanumaan nagayaan nu tura horaa bulaa isiniin jedhaa sheer godhuu dagatinaa nu qoodaa atillee dargaggoo Arabuu irra deebiin gara mana Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa dhuftee yaada saba kiyyaa fi furmaata ta'a jedhu kanatu sirriidha jedhu fi karii immoo kallattii kaa'uu barbaachisullee kallattii keettee mootummaattis qaama mormitootaattis haa ta'uuti hawaasaafillee yaada bilchaataa dabarsiteef horii bulii deebanii addaaf nagaan nu turisiin jenna. Ayyee Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan baay'ee isin galateeffadha. Dhugaa dubbachuudhaaf miidiyaa sagalee hawaasaa sagalee uummataa gartuu tokko yookiin gartuu tokko jala seeneetiin shubbisuu osoo hin taane hawaasa irraa wanti mul'atu wanti dhagahamu maali jettanii biyyoota kamiin keessatti nuffi tokko malee miidiyaan baay'ee osoo kana ta'e miidiyaan baay'ee amala kana osoo qabaate kan haalli silaa miidiyaa itti deemuu qabuu fi namni waa'ee miidiyaa hin beeknetu baay'ata lafa kana. Miidiyaa qabatee jira, miidiyaa guddaa qaba. Garuu akkaataa itti oofuu fi haala itti oofuu hin qabu. Isin ammootu madaalama gootanii haala kanaan diqqaa guddaa biyya garaagaraa keessatti saba keessan qofaaf sagalee ta'uu keessaniif ragaa isinii ba'a. Ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa yeroo lammaffaadhaaf na affeertaniitiin sagantaa kana hawaasa kiyyaaf waan na quuqe tokko akka dabarsuuf na gochuu keessanii fi onnee koo irraa isin galateeffadha na ulfaadhaa. Ayyee horii bulii nagaan nu ture.